ajjecha caalu ndeessaa hordofee waldura dhaabbannaa bakka owwaalchi raawwatuun walqabatee fi kaaniin shakkamuun hooggantoonni paartiilee mormituu giddugala aadaa oromootti to'annoo jala ooluun isaanii ni yaadatama. Kanneen gaafas waliin turan keessaa fi torban lama booda kaleessa gadhiifaman immoo ijoollee obbo Baqqala Garbaati. Hangayyoonaa kanneen to'annoo jala oolan yoo hiikaman keessaa kan nuti beeknu isaan qofaadha. Wanta gaafas raawwate intala obbo Baqqala Garbaa Boontuu Baqqala gaafanneerra. Seenne daqiiqaa muraasa daqiiqaa 10 akkas booda injinar Taakkalanii dhufanii dhufee Jawaariin kophaatti waliin haasa'eetu daqiiqaa 10 akkas booda deebi'ee ba'ee isumaa ba'u waraanni humna addaa Oromiyaa dhufee reeffa fudhanna jedhee san booda reeffa fuudhanii deemanii erga reeffa deemeeti nuunis hin baane jennee gaafa nuyi baa'uuf yaallu waraanni nutti marsee ba'u nu dhorke. Waraan akkamiiti? Keessaan humna addaa Oromiyaatu jira. Alaan immoo raayyaa ittisa biyyaatu jira. Eessa isin geessan ergasii? Ergasii eegdota Jawaar harkaa meeshaa fuudhanii raadiyoo isaanitti walqunnaman fuudhanii ergasii abbaa koo fi Hamzaa Booranaa fi Jawaar Mahammadiin konkolaataa gurraacha tokko keessa galchaniitu nutti mul'atu ture. Nu biraa fageessanii garuu mooraa sana keessaa hin baane. Karaan hin mul'ata. Karaa bitaas karaa mirgaas. Yeroo isaan bahan hin argine nuyi. Kana jechuun mooraama keessa turanii jechuudha. Mooraa sana keessaan baane malee fuudhanii deemaniiru isaan nu biran turre. Gaafa isaaniin fuudhanii deeman namni miira keessa galee namni baay'een hin boo'ee keessaa'uu gurbaan miseensa humna addaa Oromiyaa tokko wayaa ofirraa baasee ay Oromoon kanaaf hidhamee Oromoon kanaaf du'ee maal jedhee ergasiitii sagalee dhukaasaa dhageenye. Amma maal yaadi koo amma. Eegdota Jawaar irraa dhukaasa dhukaafameen akka poolisiin humna addaa tokko ajjeefameettidha kan himannaan irratti dhiyaataa jiru qonnaaltota paartiilee mormituu irratti. Tarii yeroo dhukaasni sun dhagahamu sana ati waan achi turtee fi sirraas xiqqoo fagaatanii meeshaa hiikkatanii turanii eegdonni Jawaar? Calqaba osoo Jawaar faa fuudhanii hin deemin dura hiikkatanii jarri kun nuunis dhuunfanannu takka ta'anii ergasii booda erga isaanii fuudhanii deemaniiti yeroo sana dhukaasni kan dhagahame malee. Isaanis meeshaa hiikkatanii turan. Achiin ture wanti an arge kana. Namoota sadan kana fudhatanii booda nu konkolaataa keenyatti marsanii akka nuyi sochoone godhanii. Kana gidduutti dhukaasa dhageenye ganuyi. Dhukaasa dhageenye namni baqachuu maal jalqabee ergasii poolisiin tokko du'uu dhageenye jechuudha. Achuma dallaama sana keessa? Mooraama keessatti du'e. Ergasii booda maaltu ta'e? Ergasii booda dhukaasa dhageenye dhukaasa sana. Haaluma tokko dhageenye ergasii namni baqachuu boo'u maal jalqabee gara galmaatti yeroo nuyi ol fiignu reeffa nama miliitarii wayaa waraanaa uffate yeroo kaasaniin arganii sana booda miseensa poolisii humna addaa Oromiyaati kan du'e jedhanii bo'aa turan ijoolleen miseensa poolisii humna addaa Oromiyaa turanii san booda qabattoo keenya kophee keenya maal nurraa baasanii konkolaataa isa biratti labbas jedhamu sanaan fe'anii gara piyaasaa. Nu geessan jechuudha. Magaa mana hidhaatti durii nama reebuun kuni nama torchar gochuun kuni nama dararuun kun baramaadha. Ti wanta jabde qabdaa? Dhuunfaan wanti narra ga'een jiru garuu maatii koo wajjin wal argaan turre. Wal argu yeroo hin jedhu harmeen koo dhuftii nyaata natti kennitee deemti. Haasa'uun hin danda'amu. Kana mana murtiitti himeen ture ajaja kenninaa jedhe manni murtii garuu ajaja sanammoo hin fudhatan warri manaidha. Gaafa guyyaa sadaffaa nagaa wal gaafachuu dandeessanaan jedhanii. Nagaa ol gaafannee afaan Oromootiin haa ta'uu hin dandeessu afaan Amaaraatiin haa ta'inaan jedhanii an harmee koo wajjin Amaariffaa haa ta'aa hin turree maatii koo wajjin afaan Amaaraa haa ta'uu hin danda'an abbaa koo harmee koo wajjinii jedhee namni na dhageen jiru afaan nuyi beennuun haa ta'uu hin dirqamaan hin jedhanii. Egaa yeroo dheeraa fi abbeekee fi nyaatas dubbisuudhaafis dhimma garaagaraafis mana hidhaa garaagaraa irratti marmaaraa turte. Tarii mana hidhaa keessa yeroo dheeraafan turaa harmee kootu alattafe. Na rakkisaan itti yaaddoftee turte? Baay'ee nama dhiphisa ture. Maaliif tokkoffaan abbaa koo wajjin achitti argamu irraan kanafe waan an godhe hin qabu. Abbaan koo nama siyaasaati. Duraanis mana hidhaa ture. Achi ba'ees qabsoomatti deebi'e. Ammas mana hidhaa jira. Achi ba'ees qabsoodhumatti deebi'a. Amma gaaffiin Oromoo deebi'utti jechuudha. Kan isaa irratti dabalamne immoo gaafa mana tokko keessaa namni afur. Obbolaan koo quxusuun koo lamaanii faanitti dabalamu immoo harmee keenya irratti dhiibbaan isaa hin ulfaata. Umurii kana muriitti boqochuu qabdu umurii jaartummaatti hireen ishee galaa deddeebisuu yeroo ta'u namatti dhaga'ama. Abbaa kee dabalatee hooggantoonni paartiilee mormituu biroo maaliif to'ataman sitti fakkaata?
Namoonni kun qabsaa'otaan immoo maatii isaaniiti warri waliin turre. Yakki dalagame hin jiru, yakki isaan jara kan silaallatu nuyis maatii isaanii wanti nu gaafachiisuu danda'u wanti dalagame hin jiru. Rakkoo hin jiru rakkoo siyaasaati. Mootummaadhaan mormuu sirna amma jiruun mormuurraan kan hafee yakka isaan dalagan hin jiru. Ilaalchaan garaagara ba'u isaanii sirna kanaan mormuu isaaniitu manadha isaan kaa'ee jira ammas. Dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa BBC Afaan Oromoo jimaata galgalaa caqasaatti jirtu intala obbo Baqqalaa Garbaa Bontuu Baqqalaa dhageenye guyyaa boruu ganamaa barreeffamaan weebsaayitii irraa bbcafaanoromoo.com irraa dubbisuu dandeessu. Sagantaan keenya irraa kanumaan xumurameera. Sagantaa kana kan isin qopheessiteef raafolii dhugaasaadha. Kan isin dhiyeesse immoo ammayyuu taanaadha. Wixata walitti deebina. Halkan gaarii. Thank you.